Sharri immoo 70n baay'eessite. Dachii karra guute kana. Hoggansi tokko waggaa guutuu nu hooggane. Waggaa tokko jechuun bultii 360 nu hooggane. Waggaa tokko booda guyyaa tokko dogoggore. Takkattiin har'a inni dogoggore sun mahaqii goote jechuudha, waan inni dalage san guutuu isii. Waan kana kitaaba qofa osoo hin taane, turuu waa nama barsiisa. Xiinxalluu waa nama barsiisa. Bilchaatuu waa nama barsiisa. Dhiiroo, haga zambii namni dalage takkatti dhibbaan baay'essinu, kheyrii inni dalage dhibbaan baay'essite kalee ol baaste laale achiin geette. Takkatti masantuu ibidda ta'ee waan inni diige dalage guutuu diiga, sibira naafi sibiraa jechuudha. Naafi sibiraa. Akkasitti hubachuun nurra ture. Bani Aadamaa namni hin dogoggora, aalimni tokko ni dogoggora. أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني. Nama أشرف الخلق oliitu jira. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Haa, eenyutu tiifamaadha? Macsuum anbiyaatu nu keessa jira jiran. Fulaan macsuum jira. طيب، nama macsuuman tahin كيف تستغرب أنت؟ Namni tokko yoo ol ka'ee saffaa kana keessatti dhuufe, faanuma isin beektan haa dubbadhu, xaat godhe, maal jettaan? Maasi marre deebin isaa maal ture? Maali wanni isin kolfitan? Huma namuu dalagurraa. Obboleeyyan kiyya, ani carraa laaftuu tana keessa nama muraasa na bira jiru kanaaf kan dhaamu, kaasumarraa immoo tarii sagaleen Shee Amiin Ibrootillee addunyaa irratti na dabarsaa jiraatu nan shakka. Isallee haa taatu, carraa gaariidha. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك hiika isaa tolchi. باب العلم قبل القول والعمل ma'anaa isaa tolchi, hubadhu, jirra oolchi. Waan tokko dubbatuu dura dubbiin tun eessa na geessiti, eessa geessi waan jedhu tolchii godhadhu, tolchi gadi fageenyaan. Hojjechuu dura hojiin kun na baasa moo nan baasu kan jedhu diraasaa godhi, qoradhu, pirojektii isaa qopheessi haasawa tokkoof. Achi booda raawwachuun naman dhibdu. Feesbuukiin har'a dhufe maal maaliin waan isaan wal qabatu. Wanni inni eegu akhxaa'uma namaa malee thawaaba namni dalaguu miti ka eegaa jiru yoo xiinxallite. Akhxaa haasaa nama haasa'e kana keessa cuunfee yoo diina asii qabaadhe, amma jechoota itti aanuuf ka duraa ka duubaa iddoo mure, jecha fokkataa tokkicha hoggaa arge isa sun dachi irratti gadi dhiisa. Ka duraa ni muree beeki. Ka boodaatis ni mure. Dubbiin wal hiitii miire, wanni inni barbaadu maqaa balleessu waan ta'eef. Kanaaf obboleeyyan kiyya, rabbi nu haa eegu. Isin ulamaa'in keenna, isin du'aanni keenna, nu eegaa, nu gorsaa, awwala uf gorsaa, eegas nu gorsaa, eegas nu gorsaa. Eybii nama tokkotti rarra'uuf rarraasuuf shabaaba deemus yoo argine haa gorsinu, nasihaa haa goonu. Banii aadamii, namni ni dogoggoraa, dogoggora ilma namaatiin duukan deemnu nasihaadha. Namni yoo dogoggore wanni isa goonun maali? Dafne nasihaadha. Hajji Ibraahim waggaa dogoggore argitan, dogoggoraa oolaa guyyaarraa yoo argitan, yoo dandeettan na dhuftan, dadhabdannaa bilbiltan, dadhabdan nama na ergitan. Jamaal Sheekaa as keessa jira. Jamaal Haji hoo? Hin jiru. Sababii malee hin yaamne. Na dhufani waan tokko narraa dhagahanii jinna dhufanii Rabbi jazaa haa kafaluufi. Wanni tun teeti moo teeti miti? Waan biraati miti. Mallaqa hajjii komiteeti irratti dabaltanii jedhanii wayita isaan hoogganan san ummata irratti mallaqa situ dabale jedhanii, booda ati bootaan qabatin malee odoma achi jirtu situ dabale jedhanii Harargee kanatti ufiifuu si abaaraa jiraniiyyuu Hararii kanatti naan jedhan dhufanii. Maa hin abaarree ree jara wajjin jennaan, mee hin qulqulleeffannaa, afaanuu afaan hin qabadhaa jennee si dhufnee jedhan. Ani sharateen itti galee jira, yoo sanii gandi natti duula jedhee, gandi diinii kenna hin tolle. Qulqullina kiyya argan. Rabbi jazaa haa kafaluu fi an silaa na duulanis homaa naan godhanii, naa duulanis homaa naan godhanii, ofirraa bahaadhaanii. Laakiin adeemsi akkas ilaal. Adeemsi in jaa'akum faasiquun Qur'aana sanirraa homuu nutti nafe. Jecha tokko argite yoo jedhes, hoo yoo jedhes, dhiiroo namni kun rakkatee jedhinaa, mee haa qulqulleeffannu jechuu duuba fiduu barbaachisa. Maaltu isa jechisiisee? Waatu duuba jiraa, ergaa qabaa. Dhiiroo rakkatina isillee jala kaa yoo jedhee jiraates jechuudha. Fakkeenyaaf maaltu isa jechisiise? Yoo qalbiin isaa itminaana qabaattee risaanni isaa rakkatee hin beekan, waan baay'eetu keessa jira. Waan kana ummataafis dabarsa, ofiifis hubadhaa. Rabbi nu haa tiisu, biyya teenya Rabbi haa tiisu, Itoophiyaa Rabbi haa tiisu, diina keenya Rabbi nurraa haa jiiksu, diina Itoophiyaa Rabbi nurraa haa jiiksu. Iddoo kamitti illee maal jennaan, nageenyi yoo jiraate haala gammachuu kanaan waliin jiraanna laal. Nageenyi hin jiru taanaan immoo hin jirru nu hundinuu. Gammachuun amma jirtu tun hundi hin jirtu. Gammachuun tun nurra turuuf, tasgabbiidhaan biyyi keenya guddachuudhaaf nagaa nu barbaachisa. Tasgabbii nu barbaachisa. Misoomatti deebii nu barbaachisa. Achi duyda duuban rakkoon hundi hin dhabama. Diinii keenya akka gaariitti kaaddamanna. Nageenyi jiraannaan. Rabbii kiyya, nagaa kan nurra tursiisi. Yaa Rabbi, nagaa nurra tursiisi. Haga qiyaamaatti nurra tursiisi. Nagaa mu'aqqataa miti ka barbaannu. የሰላም ፕሮግራም jedhaniiti Addis Ababatti walitti nu qaban baran, የሰላም ፕሮግራም የሰላም ቀን jedhanii achitti katabanii, warri isaa kun dhiqqamanii የሰላም ቀን jedhanii anaan dubbadhu naan jedhan. Nadhii isaan je'een, አይ dubbadhu jedhan, ministeertonni hunduu jirti, dubbadhu እንግዳውስ ይሄንን አንሱት ከዚህ፣ የሰላም ቀን የሚለው መነሳት አለበት። የሰላም ዘመን የሚለው ለውጡት። በአንድ ቀን የምናከብረው ሰላም የለም። የዘላለም ሰላም ነው የምንፈልገው እኛ። Nagaa ዘላለም Rabbi nu haa kennu. Egaa isinitti dheeradheetin jira, nan mirqaane. Waa jimaa natti hin kennine, ofumarraa hin mirqaane bargaa. Sheekichi jimaa ta'een naqama'ee mirqaane akkan jenne homaa na kennine jimaare hin qamaane gaa hin qamuus. Kanaaf isin waan mirqaane hunda keessanu nagaa hunda walgahaa, nagaa hunda walgahuu Rabbi nu haa kennu. Asuma irratti hin dhaabuuf dirqama. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Abbaan itti dabaladha jedhee mirga isaati. Sheekh Abdul. Sababni isa ka Sheekh irra buusa. Pirezidaantii keenya ka naannoo Hararii irraa eegaltanii, akkasi pirezidaantii keenya ka majlii isaatii fi akkasi biyyaaf nagee biyyaatiis gabaabduu takka. Ani hedduu gammachuudhaan hedduu gammada. Eega Rabbiin na uume umriitii amata 94 maali. Pirezidaantii Islaamaa lama wal arge harkuma Rabbiin nu agarsiise. Alaa dura takkaan agarre. Umrii tana keessatti araan arge. Waan hin takkaan arge Rabbiin agarsiise. Gammachuun akka namtichi أنت ربي أنا ربك أنت gabrii gabricha dogongoree jeesa akkasiiti. Gammachuma tiyya tana Rabbiin gartee tan zalaalama Rabbi nu haa godhu. Isin umrii teessa Rabbi nu haa dheeressu. خالق الخلق umrii teessa Rabbi nu haa dheeressu. Naga biyya tanaa tan zalaalam rabbi nu haa kennu. Bulchiinsa islaaminaa kan hin arge kan zalaalam ilaa guyyaa qiyaamaatti jiraatu rabbi nu haa godhu. Kan ilaa guyyaa qiyaamaatti jiraatu rabbi nu haa godhu. Kan ilaa guyyaa qiyaamaa jiraatu rabbi nu haa godhu. Naga biyya tanaatillee kan ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti jiraatu rabbi nu haa godhu. Diinii irra ara galle kana ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti jiraatu rabbi nu haa godhu. Wanni cufti nagaa dhaabbattee nagaa zalaalam rabbi nu haa godhu. Nagaa ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti rabbi nu haa godhu. Xilaata biyya tanaa rabbi dhabama haa godhu. Xilaata dii rabbi dhabama haa godhu. Gammachuun akka arra gammadee tana zalaalam rabbi nu haa godhu. Gammachuu guyyumaan gartee idamtu rabbi nu haa godhu. Ta torbaan idamtu rabbi nu haa godhu. Ta baatiin idamtu rabbi nu haa godhu. Ta amata amataan idamtu rabbi nu haa godhu. Ta ilaa guyyaa qiyaamaatti gammachuu isii waluma dhaabbattu rabbi nu haa godhu. Sheekha keenya jannatul firdaus rabbi haa kennuuf. Sabaa isaatiin walii qabne jannatul firdaus rabbi nu haa kennuuf. Diin inni nuu dhaabe sun bakkaan nu haa gahu. Ulaanuu banamte tanallee rabbi nu haa cufu. Akka bareedan rabbi nu haa cufu. Akka gammachuu rabbi nu haa gumnu. Akka gammachuu irraa kana waa cufa nu haa gammachiisu. Rabbi nu haa gammachiisu. Xiqqaa guddaa rabbi haa gammachiisu. Biyya tana kan dhiiraa kan dhalaa diinii rabbi haa faayu. Hidaayaan rabbi haa faayu. Imaanaan rabbi haa faayu. Khayrii rabbi waliin nu haa qabu. Hamtuu rabbi nu haa qabu. Sallallahu ala Muhammadin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Salaamun alal mursaliin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namarra buusaa jedhanii. Murtii keenya haa walii galaati. Sallallahu alaihi wasallam. Rabbi du'a isaan kan isaan rabbi nu haa kennu. زلالم نفها قوله هو القدس نها قوله ربنا اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا ووحد صفوفنا واجمع كلمتنا على الحق ونصرة دينك يا رب العالمين. اجعل اللهم كل منا صابرا ولدينك ناصرا. دعاء شيخ ربنا هاك بحق سبحان ربك عزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب. شيخوتني خينيا دعائي خنكونو قدني تشالنو قد يا رب. خنيسان جاء دعائي قدن شفاه تا رب نرا تقبلي. خنيسان جاء خدعتني تشالنو قدي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما محفوظا مرزوقا ملطوفا. ولا تجعل فينا ولا منا ولا من عقبنا شرا أو مطرودا. يا الله خاتمة نتلش بودي خير نتلش خاتمة خير نوخن يا ربي خاتمة خير نوخن بودي خير نتلش بودي خير نجرش بودي خير لا إله إلا الله محمد رسول الله نختم. وصلى الله على أفضل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسر السلاسل الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل.